Tole, kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa lafa jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaalladha. Egaa guyyaa har'aa kana nama jabaa addunyaa hafuuraa keessatti seenaawwan fagoo dheeraa ta'an nama qaban nama jabaataa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Isaanis Paaster Daani'el Baalchaa Waaqjiraa jedhamu. Kallattiidhaanii afgaaffii gabaabaa isaa wajjiniin taasifna jechuudha. Egaa Paaster Daani'el eenyudha? Maal hojjetanii? Amma immoo maal of harkaa qaba kan jedhu afgaaffii keenya keessatti dhiyeessaa deemna jechuudha. Kallattiidhaanii paastariif gaaffii jalqabaa godhee kan inni isiniif dhiyeessu. Dursaa Paaster baga nagaadhaan dhuftanii baga nuuf jiraattanii baga guyyaa har'aa geessan isiniin jechuun barbaada. Baga nagaan dhuftanii anaa dhufan isiniin jedha. Ayyee. Mee gabaabinumaan nuuf kaastu Paaster Daani'el eenyu, seenaan isaanii maal fakkaataa, ijoollummaarraa kaasee haga har'aatti wantoota dabarsitan gabaabsitanii dhaggeeffattoota keenya biraan nu geessu carraa jalqabaa isa kanaan jalqabna jechuudha. Tole, galatoomaa Paaster Daani'el Baalchaa Waaqjiraa jedhama. Paaster Daani'el eenyu gaaffii jedhuu fi Paaster Daani'el namarraa kan dhalatee fi ilma namaa keessaa tokkodha. Kanan dhaladhe godina Shawaa Lixaa keessatti aanaa sadii maqaa dhaadhaa. Aanaa Sayyoo achittiin handhuurri koo bu'ee haati koo ulfaan gara mana warratti da'u duratti waan ta'eef achitti waan adeesseef mana achi aanaa Sayyoo gandaa naannaa Qarsaa jedhamutti kanan dhaladhe. Achirraa immoo aanaa Jibaat shanan magaalaa shanan ollaa Lagaweenii irratti immoo abbaa kootii achittis nan dhaladheen jedha. Ji'a tokko booddeedhaan achitti dhufee. Kabiraan guddinni koo fi lafatti gooftaa fudhadhe immoo aanaa Calliyaa ganda Tulluu Naacaa jedhamu waldaa Dannabee Biraana Kiristoos yeroo sana duratti yeroo Biraana Kiristoositti hin jijjiiramin dura waldaa Cuuphaa yookiis Maxmaqaanii jedhamee beekamu keessattan bara 1970 gooftaa fudhadhe. Haalli dhaloota kootii fi dhaloota lammataa immoo mana Waaqayyoo keessatti dhalachuu kootii kana fakkaata. Achirraa kaasee yeroo garagaraatti ijoollummaa kootii kaasee bara 1974 nan yaadadhaa ji'a fulbaanaa faarfannaa mataa kootii utuun asheeta baaqilaa nyaadhuun hinaaffaa waan hin qabuuf boo'ichas waan hin qabuuf madaan faarfannaan madaa'es ofirraa waan hin qabuuf yoo yeroo argadhe ibsuu hin danda'a madaan faarfannaan madaa'esa jedhu mudannoo koo keessaa isa tokkodha. Kanaaf achitti faarfannaa mataa kootii argadhe achirraa kaasee kwaariin walitti qindeessee kan namaas kan koos faarfachaatii bara 74 irraa kaasee amma har'aatti faarfannaadhaan Waaqayyo na gargaaree gaggeessaa dhufe. Kaaseeta jenna nuti albeemaa isaa amma jedhamu wajjiniin jechuudha. Kaasetii 2 kan gareedhaan baafne immoo 1 3 baaseera. Iddoo garagaraatti immoo biyya garagaraatti waan keessattuu qaama Oromiyaan qabdu iddoo garagaraa yoon jedhe soban qabu Waaqayyoon faarfannaadhaan tajaajilaarra amma kana yoonaa ga'eera. Kana duwwaa miti. Hin seeni ani garuu Waaqayyo immoo sagaleen akkan harka jiru toon of hin beekinnatti kenne bara 1982 jalqabe immoo yeroo koo guutuu wangeelaaf kennuudhaan tokkoffaa waldaa Waaqonamee jedhamu waldaa Biraana Kiristoos har'a jirti achittaan ergame 82 irraa kaase achirraa immoo baruma sana bara 81 waldaa Botoroo Biraana Kiristoos jedhamu Waaqayyo na gargaare Waaqayyo hundeessee natti kenne natti hundeessee hin jiru.
Innaa lubbuu ijoollee daa'ima wajjiniin nama 8 irraa kaanee har'a waldaa guddaa beekamaa waldaa Biraana Kiristoos Itoophiyaa keessatti beekamaadha. Achumaan faarfannaa immoo kanan jalqabe waldaa Yabaloo Botoroodhaaf haadha taatu. Waldaa keenya seenaa gurguddaa keessatti dabarse ijoollee kwaarii walitti qabee faarfachuu jalqabe waldaa Yabaloo Biraana Kiristoos jedhamtu keessatti. Kanuma wajjin wal qabatee hamma ammaatti egaa wangeela kanaa wajjiniin waldaa hundeessuun iddoo garaagaraa tajaajiluudhaan yoo xiqqaate waldaa 16 Waaqayyo na gargaaree umurii koo kana keessatti hundeessee har'a lafarra jiru. Isaan kaan waldaa Biraana Kiristoos, isaan kaan immoo waldaa biraa keessa jiru. Paaster Daani'el maali eenyunni kan jedhu gabaabaadhumatti seenaa bu'aa bayii kana keessa daddarbee hin duune amma yoonaa ga'eera jechuudha. Baay'ee nama gammachiisa dhugaa dubbachuudhaa fi egaa isin gooftaa fudhachuu irra yoo darbee tajaajilli keessan iyyuu umurii keenya gararraadha. Dhugaa dubbachuu fi umuriin keenya umurii tajaajila keessan iyyuu hin ta'u. Seenaa guddaa, seenaa bareedaa nu yaadachiiftanii mi'aachumaan wal qabsiisee akkan egaa odeeffadhee jirutti Paaster Daani'el bara ijoollummaa isaanii aanaarraa aanaatti biyyarraa biyyatti darbanii akka isaan tajaajilaa turan. Akkuma amma kaastan bakka dhalootaa keessanii aanaa 3 faana wal qabsiistanii kaastaniittu isarrayyuu darbee aanota adda addaa aanota ollaa keessanii yeroo ijoollummaa keessanitti jiru keessa darbitanii hundeeffama waldaa kiristaanaa keessatti ashaaraa guddaa akkasiin keessaniin odeeffadhee jira. Meesa kanaan wal qabsiistanii maal yaadattu? Akkuma dhaloonni koo akka sadiitti ka'u akkuma kana immoo wangeela hojjechuu fi waldaa jalqabuu irratti iddoo garaagaraa keessatti carraa argadhee socho'eera. Aanaa Jibaat keessatti waldaa Jibaat jedhamu yookiin immoo aanaa 5 jennasi maqaan ammaaf hin naasna tokko miti waan ta'eef achi keessatti waldaa Wadabaroo jedhamu waldaa kan biraas amma maqaan isaa baay'ee amma irraa fagaatu waan ta'eef na dhufuu dhiisuu danda'a. Achi keessatti waldaa aanaa sana keessatti waldaa dhaabeera yookiis immoo gaggeesseera. Akkasuma aanaa Calleyaa keessatti Mida keessatti aanaa Midaa keessatti har'a waldoonni jiranii fi anaa wajjiniin walitti dhufnu jiru. Ammas aanaa Calleyaa keessatti walduma koo waldaa Botoroo ani jedhu kana wajjiniin wal qabatee waldoota gaggeesseera. Deebi'ee aanaa Amboo jalatti aanaa Amboo keessattis waldaa har'a Biraana Wangeel bira keessatti tajaajilamaa jiru waldaa guddaadha. Waldaa Goroo Battee jedhamu. Achitti gatii guddaa kanfalee waan gurguddaan hanga ta'utti Waaqayyo na gargaaree waggaa 3 booddee hojii mishineerii fixee gaafan deemu nama 3 irraa kaasee nama 250 ol ta'an uummata guddaan achitti dhiisee deeme. Har'allee walitti dhufeenya guddaa qabna. Seenaan yeroo sana achitti kaka'e waan gurguddaatu yaadatama. Tajaajilaanis iddoo garaagaraa sila Oromiyaa jedheera akkuma kana soba miti iddoo amma danda'ame hamma miilli koo deemee fi namoonni na affeeran gaggeesseera. Faarfannaadhaan namni na dura Shawaa keessatti namni faarfannaa afaan Oromootiin faarfatu yoo jiraate hin beeku. Yoon dogoggoreen ala afaan Oromootiin faarfannaadhaan natu faarfata ture. Ana booddee Abaateen faa jiru. Akka Shawaatti. Kana na dura kan faarfateera jedhu Girmaa Qattisee nama jedhamu Wallagga keessatti dhagaa. Kan kanarraa hafee isaan kaanii wajjiniin ammoo warra hin jaalladhu wajjin kabaju wajjin walitti dabalamnee tajaajilee. Innaa kana aanota kana keessa deemee iddoo Waaqayyo na gargaaretti tajaajilaa waldaa dhaabaarra amma onaatti seenaa anaaf gurguddaa Waaqayyoof immoo xiqqaa yookiin immoo dabarseera. Asumaan kan namoota irraa odeeffadhetti hundeeffama waldaa Biraana Kiristoos Incinni keessatti
shoora guddaa akkasiin qabdan miillaan karaa dheeraa karaa fagoo deemtanii dhuftanii tajaajila faarfannaatiin umurii ijoollummaa keessa akkasiin tajaajilaa turtan namoota irraa odeeffachaa ture. Mee waan sana faana wal qabsiisee waan jiru yaadattu nu yaadachiiftu laata? Waa'een cinni yeroon kaasu yaadannoo hedduutu natti yaadatama. Hincinniin mana namaa dhaquudhaan kan jalqabne. Waldaan kan jiru biyya Hincinnii fi naannaa ishii waldaa naannoo Biraana Kiristoostu jira yookiin immoo waldaa Cuuphaa naannootu jira. Naannoo dhaqna, naannoo tajaajila. Naannootti warri nu argan, waldaa naannootti warri nu argan gara kanas akka dhufnu amantoonni tokko tokko darbanii Hincinnii keessa jiru. Akka ammaa kana waldaan hin baay'annee jiru. Achumaan mana namaatti, mana Bugurmeessaa jedhamu wangeelaawwiis turanii, akka jaarsa waldaattis turanii, mana isaanii, mana shaayii isaanii keessatti sanbata ganama achitti jalqabne. Achumaanis mana Gurmeessaa jedhamu amma. Achimmoo roobii galgala jira. Na yaadadhaa mana shaayii baakooniin isaanii innoo achi bahee jira waan ta'eef isa yeroo kunnu akkuma kabaroo akkuma dibbeetti sagaleen isaa nu tajaajila. Kiboordiin isisuma, gitaarri isisuma, isumaan tajaajila. Waldaan Hincinnii achi mana sanatti jalqabdee achumaan guddattee har'a kun waldaa amma kana ta'u taate aanaa sana keessattis iddoo garaagaraa deemuudhaan waldaa garaagaraa deemuudhaan tajaajila yoo nagayeera. Garuu shoora guddaa deddeebi'uudhaan ammallee qeesii waldaa kana susne tajaajilaa buleessa koo dabaree faranjii jedhamu wajjiniin fa'aa deddeebi'aa namoota daddabaladheen booda deebinee tajaajiluu jalqabne. Kanaaf jalqabamuu fi hundaa'uu waldaa Biraana Kiristoos Hincinnii keessatti gahee guddaa, ashaaraa guddaa akka hin qabu waaqnis namnis beeka. Baay'ee galatooma. Mee achumaan aanaa tokkee kuttaa'ee keessattis anis baay'inaan achittan isin beekaa, achittan isin arge waldaa Biraana Kiristoos Gudar keessatti tajaajilaan wal qabatee haalota dabarsitan daqiiquma yartuudhaaf nu yaadachiistanii yoo dabartan gaarii taa'edheen. Gudar waggaa 7 tajaajileera tuchan ture. Gudaritti mudannoo na mudate asitti dubbachuun barbaadu. Waaqayyo ulfaatu garuu keessa darbee waan namni baachuu hin dandeenye, waan namni keessa darbuu hin dandeenyee fi mudannoo rakkoo gurguddaa ture. Sababa biraan qabu. Humaa godhee hin beeku Waaqayyo na gargaaree wangeelumaa fi dhugaadhuma kana qabachuudhaan malee waan biraa miti. Garuu keessa darbee amma yoonaa gaheera. Waldichi yeroon dhaquu fi yeroon deemu hammam akka bal'atu hammam akka guddatu har'as namoonni jiru, Waaqayyoos jira. Garuu milkaa'ina guddaa, ashaaraa guddaa, namoota horadheeraa, ulfina horadheeraa, maqaa gaarii horadheeraa Gudar keessatti amman jiraadhetti chaalenjuma kiristaanummaan narra gaheerraa kan hafe malee waan inni itti qaana'u hin qabu. Har'as waldaa kooti achitti barattoonni dhufaniiti iddoo garaagaraatii aanaa sanatti mana barumsaa Gudaritti barachuu kan dhufan, iddoo garaagaraatii kan dhufan, carraa wangeela barsiisuu sanatti fayyadamuudhaan nan barsiisaa, faarfannaa nan faarsaa, nan leenjisaa. Kana wajjin wal qabatee ijoollee hedduu horeera. Har'a biyya garaagaraarra kan jiran, iddoo garaagaraarra kan jiran Gudar keessatti kan oomishaman, kanan ashaaraan roga kan itti dheekame, kanan gorse roga garaagaraatiin kan itti dubbadhe baay'een isaanii jiru. Waldichis jira. Inni achi keessatti haala gaariidhaan dabarsee ijoollee baay'ee maqaa dha'uu, namoota baay'ee maqaa dha'uu nan danda'a. Kanaaf Waaqayyo na gargaaree aanaa tokkee kuttaa'ee keessatti naannaa fi waldicha keessatti, naannaa shiifisa keessatti waan gurguddaa Waaqayyo naa kennee yeroo sana keessatti dabarseera jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo waldaa Biraana Kiristoos hoolotaa lakkoofsa tokkorra tajaajilaa jirtu jechuudha. Egaa isa kana gara boodaattis itti deebi'uu dandeenya. Akka qabxii lammaffaatti kaafnee kan dabarru haalli maatii keessanii yeroo ammaa kana egaa hundeeffama gaa'elaatiin wal qabatee ijoollota meeqa qabdu,
Wanta kanarratti gabaabsinee waa jennee yoo darbine gaarii taa'ee yaada. Ani Waaqayyoo waan baay'eedhaan na eebbise. Naa baareen beeku Waaqayyo galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyo kan ittiin na eebbise keessaa inni guddaan maatiidha. Akka itti walitti dhufeenya anaaf haadha manaa kooti akka ajaa'ibaatti dhabarratti nus akka walitti hin dhufneef chaalenjii gurguddaatu lola gurguddaatu nu gidduu seenaa ture. Kaadhimummaadhaan waggaa 6 turre. Waggaa 6 kana keessatti wanti nuti hin dabarsine hin jiru. Bara 1986 gaa'ela hundeesse. Gaaf sanarraa kaasee ijoollee 5 qabna. Dhiira tokkoof dubara 4. Maatii ajaa'iba. Hundi isaanii waldaa Biraana Kiristoos hoolotaan tajaajila irra jiru. Namni maatii koo keessa tajaajila irra hin jiranii. Hundi isaanii tajaajilu. Anis achi waldaa Biraana Kiristoos hoolotaa keessatti amma gaggeessaa damee afuuraa ta'uun tajaajiltoota hedduu wajjiniin waldaa guddaa kana keessatti Waaqayyo na gargaaree tajaajilaa jira. Maatii keenya ulfinaan, jaalalaan, tokkummaadhaan, waliigaluudhaan waldaan xiqqaan mana keenya keessa jiraachuudhaan mana Waaqayyoo tajaajillee fakkeenyummaa gaarii dabarsaarra amma oonaatti dabarra. Namoota yeroon barsiisu ani gaa'ela nan barsiisa. Manni keessan mana kootti isiniif haa ba'u jedha. Maaliif? Waan ofitti amanuuf ijoollee kootiin ka'ee ofii koorraa ka'ee jaalalaa fi walitti dhufeenya nageenya hamma ammaatti anaaf haadha manaa kootii wajjiniin namni nu gidduu seenee nu araarsee yookiin immoo rakkoo wayii qabdu nuun jedhee hin beeku waan ta'eef utuu sagantaa isaa ta'e waan bal'aa dubbachuun hin danda'ama. Kanaaf immoo oonaatti ulfina maatii fi tajaajila fuudhaa fi heeruma keessatti milkaa'inaan arge ajaa'iba. Waaqayyo na gargaareera jechuu kooti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Okay. Egaa akkuma seenaa keessan keessatti nuuf kaastan tajaajilli keessanii damee gurguddaa garaagaraa qaba. Hin leenjiftuu, hin barsiiftuu, nusis namoota isin jalatti guddatan keessaa tokko waan taaneef sirriitti quba qabna. Akkuma kanaa immoo gama faarfannaatiinis akkuma jalqaba yoo nuuf kaastan aga kaasettaa 3tti hojjettanii jirtu jechuudha. Mi'a irratti akka waan hojjettanii barbaada. Soortummaaf tajaajilli faarfannaa waliin qindeessanii, waliin mijeessanii, walitti firoomsanii tajaajiluu irratti akkami laata? Maal nuun jettu? Dhaloota kanaan maal jettu dhimmoota akkasii irratti? Ani carraa guddaan argadhen jedhaan. Amma sagaleen lallabu faarfannaa nan deeggara. Yoon faarsu sagalee Waaqayyootiin nan deeggara. Kanaaf soortummaa jechuun immoo ba'aa guddaadha. Bulchiisa of keessaa qaba, nama gaggeessuu of keessaa qaba, nama gorsuu of keessaa qaba. Ani waan sadan kana wal bukkee qabeetan deemsa. Soortummaan gorsummaa of keessaa qaba. Gaa'ela, bultii warra qaban, bultii warra hin qabne dargaggoota gara kanatti fiduudhaan. Deebi'ee immoo yeroon sagalee Waaqayyoo immoo faarfannaan leenjisaa. Gaa'ela duree nan leenjisaa. Warra gaa'ela keessa jiran lafa garagaraatti waldaa koo duwwaa miti iddoo garagaraatti nan leenjisaa immoo Waaqayyo na gargaare. Deebi'ee sagalee Waaqayyoo gaggeessitoota nan leenjisaa. Yeroon kana hundumaa leenjisu faarfannaa kennaa faarfannaa qabaachuun kootii fi akkasumas immoo sagalee Waaqayyootiin hubannaa leenjii garagaraa kennuu koo irratti wal bukkee qabee yeroon deemsisu baay'ee na gargaareera. Roga kamiiniyyuu akkan hubadhee peenii yookiin immoo dhibee waan sana naa galee akka haasa'u na godha waan ta'eef. Wanti namni keessa jiru sun naa galee waan namarra hin jirre akkan hin dubbanne, waan na keessa hin jirre namatti akkan hin dubbanne na godha. Kanaaf wal simsiisee dhibee isaaf qoricha isaa walitti fidee akka dubbadhuuf gumaacha guddaa na godhee na gargaareera jechuudha. Isa kana kenne Waaqayyoof galanni isaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Dhugaadha. Gama saayinsii faaruutiin xinnummaa keenyatti nu leenjisaa akka turtanii nan yaadadha. Dhaloonni hedduunis kanarratti yaadannoo baay'ee qabu jechuudha. Mee gama faarfannaatiin
faaruun yookiin faarfannaan Paaster Daani'eliif maali laata? Anaa fi faarfannaan akkan ofii kootii beekutti miira koo kanan ittiin ho'isu miti. Waaqayyoon kanan ittiin itti dubbadhu. Qooqaaniif Waaqayyoo waliin dabarsu natti dubbataa ittiin dubbadha. Walumaa gala faarfannaanis sirumayyuu kan namaa faarfatan miti. Ani yeroo baay'ee yeroo leenjisu faarfannaa tokkoon isinii faarfadhaa. Faarfannaa tokkoon nuu faarfadha hin jedhinaa hin jedha. Faarfannaan ulfina Waaqayyootiif faarfatama. Qallaba lafarraa Waaqayyoof kennamudha. Waaqayyoos kanaaf namootaaf laate waan ta'eef. Kanaaf anaaf faarfannaan jireenya. Anaaf faarfannaan haasaa Waaqayyoo wajjiniin godhanidha. Haasaa Waaqayyoo wajjiniin goonu keessatti immoo kamtu Waaqayyoo wajjiniin nama haasofsiisa. Jedhee Waaqayyoo kan nama jalaa qabee haasa'u haasaa akkamii faarfannaa akkamii yoo faarfannedha. Isa jirudha. Bara wajjinis wal qabsiifnee miti. Faarfannaan hin ammayyaa'u, hin guddatu, hin jedhu. Garuu waaqni hin ammayyaa'u. Duris har'as gara fuulduraattis waaqni isuma. Yoo asii of ammayyeessineerra jennee hin yaadna yoo ta'e samiirraa waaqni inni fudhatu inni dhaga'u sun hin ammayyaa'aa laata jedheetan yaada. Kanaaf waaqa wajjin haasa'uudha. Anaaf faarfannaan waaqatti dubbachuudha. Waaqnis namatti dubbachuudha. Jireenya immoo jireenyarraa faarfatama. Waan itti jiraatu waan keessa kee jiru ulfina Waaqayyoof qabdu waan Waaqayyoof keessa kee guute inni immoo sagalee Waaqayyoo yoo gura godhate maal jedha dubbiin Waaqayyoo faarfannaan nama faarsu kanaaf dhuga ba'a jedhaa waan kitaabni qulqulluun itti rifatu afaan qabaatee dubbate lakki dhiisi jedhaa waan kitaabni qulqulluu fi waaqni waaqarraa itti rifatu yoo ta'e haasaa ta'uu hin danda'u jireenya ta'uu hin danda'u jedheetan amanaa. Kanaaf anaaf faarfannaan jireenya haasaadha. Waaqayyo wajjin dubbachuudha. Walitti dhufeenya gochuudha. Riqaa waaqniif namni walitti ittiin ce'uudha malee miira ofii kan ittiin jabeessan natti hin fakkaatu. Ayyee mi'a sumaan gaa osoo waa'ee faaruu irra hin darbiin faarfannaan durii fi faarfannaan har'a yoon jedhu faarfannaan gaa durii hamma hin qabu. Faarfannaan ulfina Waaqayyootiif kan dhiyaatu faarfannaa yeroo ijoollummaa keessanii faarfatamaa turee fi har'a faarfatamaa jiru. Akkamiin waliin madaalchiftu maal nuun jettu? Faarfannaa durii fi isa ammaa kan jedhu na dhiba. Maaliif ani faarfannaa isa durii fi isa ammaa jechuudha waaqnoo durii inni irraa jedhama laata. Kan jedhutu deebii kooti waaqni durattis jira irras jira. Namni garuu inni durii fi inni ammaa tokko miti. Inni durii dhiiseera, deemeera, du'eera. Inni ammaa dhufeera, itti hafuu dhiisuu danda'a. Akkuma kana immoo namni yeroo isaatti bara isaa wajjin yeroo isaa wajjin waan deemu ammayyeessee guddatee deemuu danda'a. Kanaaf faarfannaan yeroo duratti faarfatamu imimmaan qabaa, qalbii diddirrachuu qabaa, jilbeeffachuu qabaa, dunuunfachuu qabaa, iyyanii boo'uu of keessaa qaba. Isa duwwaa miti. Yeroo akkasitti fo'aniif faarfatan seexanni hin taa'u gubaa keessa. Hin faarfatu, faarfachuu dhiisii hin taa'u. Lafatu baachuu dadhaba. Ulfinatu jira. Kanaaf yeroo sana kanan beeku kana amma isa amma jirus beeka. Yeedaloo isaa, sochii isaa, wantoota sochii maqaa qabu amma asitti dubbachuun barbaadu. Faarfannaa kan biyya akkasii fakkaatu, kan biyya akkanaa fakkaatu jechuudhaani